Akkanatti hiikachuun barbaachisaa jecha. Inni fokkataan kaminni nama siin lolu yoo ka agartu taate, nama sitti dallanu yoo ka agartu taate, ahaa, dogongora keessa jira, waan sanirraa deebi'uu qaba jetteetiniin karaa haqaatti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Akkanatti hiikan ulamaa'iin islaam. Heddumminaan amma namni keenna manaama, manaamni kijibaa, manaamni maaliidhaa, ittiin amaninaa maalii jedha. Laa, akkasii miti. Akkasii miti. Manaamni wayta dhugaa ta'uu qaba. Ulamaa'iin biyya biroo nama manaama hiiku qajeelatti qaban. Su'uudiin hin qabdi, Kuweet, Qaxar, biyyi guutuun haga tokko nama manaamarraa muuxannoo qabu ni qabdi jecha. Kun kitaaba dubbisee, kitaaba warra manaama hiiku kitaaba dubbisee, sanirraa haga tokko abjuu yoo namni arge, abjuun akkanaa tuni waan akkanaa akkanaati. Abjuun akkanaa gorsa siif taati. Abjuun akkanaa waan akkanaa yoo agarte, waan akkanaarraa akka ati gortuuf Rabbiin si garsiise. Jetteetiniin akka ati waan san hubattuuf Rabbiin abjuu tana si garsiisa jecha. Abjuun waan qaldiitii miti. Abjuun namni waa arguun waan qaldii isinitti hin fakkaatina. Rasuula kennatu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Lam yabqa min annubuwwati illa almubashiraat jedhan. Nabiyyummarraa wanni hafe takka illee hin jiru jedhan, gammachiiftuu malee. Gammachiiftuu malee nabiyyummarraa wanni hafe hin jiru jedhan. Zamana Rasuulaa keessa yoo ati waa balleessite, waan gaariillee yoo hojjatte, Rabbi Qur'aana buuse. Ebeluun suni ka akkanaa akkanaati. Ebeluun suni munaafiqa, ebeluun sun nama gaarii, ebeluun suni warra jannataati, ebeluun suni warra adaabaati jechaa Rabbi Qur'aana buuse. Eega ammootu wahyiin dhaabateetiniin jedhe, samaa irraa eega wahyiin dhaabate, wanni takkittiin ummata muslimaa harkatti hafe jedhan Rasuulli mubashiraata jedhan. Gammachiiftuu. Jennaani Rasuulli sahaabaan, qaaluu wama almubashiraat yaa Rasuulallah, gammachiiftuun tuni maa'in, maali mubashiraanni isin jettan kuni? Jennaani Rasuulli maal jedhaniin? Arru'ya saaliha, manaama gaarii, abjuu gaarii. Abjuu gaarii yoo agarte, ati waan san akka Rabbi sii fide beekuu qabda jecha. Manaama gaarii yoo agarte, yoo ka heerumtu, ujoolleen babbareenni ka sii dhalattu yoo ka agartu taate, ujoolleen ta'e ijoollee hafiza Qur'aanaa yoo ka ta'u taate, yoo aanan ka dhuydu ka agartu taate, sihii dayma nyaattu, sihii haadha abbatti tola oolu, waan garagaraa, waan si gammachiisaa, waan qalbiin tee itti gammaddu yoo agarte, فعليك أن تعرف أن ذاك الرؤيا رؤيا صالحة، منام غاري، أبجو غاري. ترسول كنا صلوات ربي وسلامه عليه وان نبيمان نبيمان كتيتنين جرتي منام غاري مالي جرا ماري. منامني غارين وان أمني مسلمة حاجة تكو أغرتي أتي اتين قمت درا إسي تك جيتا إسي تك. Kanaaf manaama wayita waa agartan kijibaa maaliidha, huffeedhaa jettanii akka agartanillee hin darbina. Haga tokko hiika itti kennadhu manaama sana. Mumkin waan si gammachiisaati. Waan yookaan yeroo dheeraa mataa si dhukkubsee, duuda si kutee, hirriba si dhooyse, Rabbiin manaama san keessatti faa sii fidee, yoo waan akkanaa akkanaa dalayde waan sanirraa ammootu qullaa tahuu dandeetta. Badii akkanaa akkanaa san keessaa nama si waanyu san haala kanaan harkaa bahuu dandeettaa jedhee yookaan manaama akkasii faa arguu dandeetta. Kanaaf manaama abjuu yoo agartan laaffistaniitiniin hin laalinaa jechaadha. Baarakallaahu fiikum. Ammas Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Idha iqtaraba zamaan jedhan, yoo zamanni as kalaahee qiyaamaa yoo kalooyte jedhan. Rasuullu wayta isaan ergamanuu qiyaamaan kalooytee jirti. Ana wasaa'atu kahaatayni jedhan Rasuulli. Waluma bira jiran jecha, ila akkuma amma quba guddaa fi xiqqaa kana gartanii waluma bira jiran. Yoo qiyaamaan kalooyte jedhan, lam takad ru'ya almu'mini takdhib, manaamni abjuun namni muslimaa, namni Rabbitti amane argu kijiba tahutti hin dhiyaattuu jedhan, dhugamaa jedhan. Wayta zamanni as kalaa'ee qiyaamaan kalooyte, yeroo akka nu amma keessa jirru xiqqaa fi guddaan wal kalaafatee, lolli heddummaatee, ruuxiin namaa, lubbuun namaa bakkuma agartitti baddu kanatti, idha ikhtalaxa alhaabilu binnaabil, wayta fokkataa fi gaariin illee walitti makame kanatti, wanni abjuun ati agartu waan ajaa'ibaati. Hiika guddaa qabdi jecha. Kanaaf Rasuulli wayta yeroon as kalaahee qiyaamaan as kalooyte, abjuu waan laaftutti hin laalina. Abjuun kaasatan nama Rabbitti amanee kijiba hin taatu jedhan. Kijiba tahutti hin dhiyaattu jedhan. Garuu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi, asdaqukum ru'yaa asdaqukum hadiisan jedhan. Irra dhugaa dubbataa namaa, irra dhugaa dubbataa namaattu abjuunillee dhugoomfamaa jedhan. Asdaqukum ru'yaa asdaqukum hadiisan. Nama wayta haasa'u, wayta waa dubbatu dhugaa dubbatutu abjuun isaallee ammootu dhugaa taatii jedha. Namni gariin kama akkanumaan kijibu jira, lafaa ka'ee kama abjuu takka hin argin, bar abjuu akkanaa akkanaa arge, waan akkanaa akkanaa arge jedhee ka kijibutu jira. Heddumminnaan abjuun nama dhugaa dubbatu, nama dhugaaf hojjatu, Dalagaa fi haasoyni isaa nama yeroo hedduu dhugarratti dhugarratti heddummaatu abjuun isaallee dhugaa taati. Shuf kunillee si haa galu. Nama heddumminnaan wayta dubbatu waan dhugaa dubbatu, wayta dalagu waan dhugaa waan dalagu ka sobarraa fagaatu. Dhugarratti ka deemu heddumminnaan abjuun isaallee dhugaa taati jedha Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Kanaaf namni garii nama akkanumaan kijiba. Lafaa kaasee tumaan oofa jecha. Yeroo ammaa kana faa warri Suudii kun janajjanaa kana manaamaan si argee jedha mucattii akkanumatti janajjanuu kajeele jedhe. Wallaahi manaamaan si arge. Bada mucattii akkanatti bada moominaa teenna manaamaan si argee sihii akkanatti deemtu uf biratti manaamaan si argee sihii akkana taatu si fuudhee ujoollee horannee mana ijaaranne hin kijibaa bar. Yakdib. Qalbima isii fuudhuu jedhee kijiba lafaa kaasee oofa jecha. Qalbima isii fuudhuu jedhee kijiba lafaa kaasee oofa. Manaamaan kijibuun hin ta'u. Dubartiin illee ta akkasiittu jira. Nama tokko dhiiraa tokko yoo jaalatte isuma harkatti deeffachuu jette bar manaamaan si arge. Sihii manaamaan akkana akkana ta'u. Sihii manaamaan akkanatti salaatu. Sihii akkana akkana ta'e jette ufumarraa kaaftee tumaan piipima. Ufirraa kaatee tumaan oofti jecha. Ka akkasii sun hin ta'u. Manaamni akkasii sun hin ta'u. Tasumallee nama tokko na haa jaalatu jettanii ijoolleen shamaraa. Dhiirrillee tasuma dubartiin takka na haa jaalattu qalbii isii ammootu hawwadha jettanii hin kijibina. Hin kijibinaa kijibni dhooggaadha. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi jedhan inna aftara irra badaan kijibaa jedhan irra badaan irra fokkataan kijibaa kijiba sadi jedhan qabadhu kanallee irra badaan kijibaa namni akkaan kijibu huffeen afaan oromootti nama akkaan kijibu maal jedhaniin afaan arabaatti buhtaana jedhaniin buhtaan kama gadi naqu jecha ka waan dhagaye guutuu gadi naqaa deemu afaan arabaatti buhtaana jedhaniin afaan oromootti huffee jedhaniin huffee jedhama huffee jedhama namni kijibu beekta jihaa baalee sanitti ammoo xinniqii jedhaniin nama kijibuun xinniqii jedhaniin homa dhagaye guutuu gadi naqu jecha rasuulli maal jedhan irra badaan nama kijibuu irra fokkataan nama xinniqii ka dubbii takka hin qabannee jedhan nama sadi jedhan namni badaan kijibaan badaan nama sadi jedhan Eenyu suni jennaaniin tokkoffaan nama abbaa ufii malee abbaa birootiin uf yaama. Kunillee kijibarraa daanga. Namni abbaa isa dhalche dhiisee abbaa isa guddise faa himata. Ati ka eenyuuti? Ka haaji ebeluuti jedha. Maaliif ree haaji ebeluu santu gurra qabaa, nama duniyaa qabu, nama beekamaadha. Ati ka eenyuuti jennaan ani ka haaji ebeluuti jedha. Abbaan isaa hoo? Abbaan isaa miskiina yookaan nama waa kadhatu, nama homaa dandeettii wahii hin qabne. Abbaa ufii kana himatuu saalfatee ani ka haaji ebeluutii jedha. Amma wanni akkasii hin jiru heddumminaan. Namni tokko amma yoo ati abbaa isaa gaafatte abbaa ofii kana dhiisee nama beekamaa wayii faa himata. Bar ebelu faati bar kenna, ebelu bar abbeeraa kenna. Ebeluun akkanaa akkanaa suni bar gosa kennaa jedha. Isa himata jecha. Kanaaf rasuulli badaan kijibaa nama abbaa isa dhalche malee abbaa biroo himatu. Abbaa si dhalche malee abbaa biroo hin himatin. Tokko kijibni badaan isa kana jedhan. Kijibni ammootuu lammaffaa ka ammootuu asitti sheemuxuxii fi ammootuu moomina yeroo hedduu ooftu manaamaan si arge akkana sii taatu na fuutee mana ijaaranne maalii taane jettee ka isiin kijibdu kana. Ayyuraa aynahu maa lam tara jedhan rasuulli. Ijuma ufii tana waan hin argin agarsiisa. Homa manaamaan hin argin akkanatti manaamaan si arge jedhee namni sitti hime kijibarraa daanga'a. Kijibarraa namni nama akkasii kijibu hin jiru jedha rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Buhtaan xinniqii nama akkasii irraa fagaadhu. Nama wayita mara manaamaan edana raftee amma bilbilaa waliin haasawanii rafan bar eda manaamaan si arge akkanatti wal fuunee bishaan irra deemnee wal fuunee cidha godhannee maalii taane mee wallaahi jedhe wallaahi manaamaan si arge akkasitti jedhaan. Gowwaan isiin illee kana dhugoomsitee tumaan kanaan gammad. Kijibaa namaati jechaan nama wayita manaamaan osoo ija isaatiin manaamaa waan argin manaamaan si arge jedhee kijibu. Lama jette. Ammas irra badaan kijibaadha rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi nama xinniqi jechaan nama huffee jechaan nama ammallee huwa alladhii kadhaba ala rasuuli alayhi salaatu wasalaam nama rasuula irratti kijibu. Kun ishee bakkis. Sheebakkisiin kama lafaa kaasee tumaan hadiisuma rasuulli hin dubbatin lafaa kaasee oofu rasuulli keenya akkana akkana jedhan jedhu. Ufumarraa kaasee hadiisa uuma akkanuma taa'ee bar qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuulli keenya akkana akkana jedhanii jedheetiniin ufirraa kaasee waan hin jirre tokko lafaa kaasee uuma jecha. Namni rasuula irratti kijibu Namni manaamaan abjuudhaan waan hin argin arge jedhu, namni abbaa ufii malee abbaa biroo himatu irra badaa kijibaati jedha Rasuulli. Namni akkas kijibu hin jiru jedha. Eh? Biltsiginnammaan biyya teennaa tunillee isaa gadi. Jarrummaanillee isarra sadarkaa qabdi jecha. Kanaaf kijibuun hin tahu manaama keessatti. Namni manaamaan dhugaa dubbatu nama yeroo badhee dhugaa dubbatutu manaamni isaallee heddumminnaan dhugaa tahaa jechuudha. Dhugaa taha jechuudha. Maarree kanaaf manaama wayita agartan waan laaftutti ilaaluun hin barbaachisu. Kana ka nama du'ee akkasitti eega hiine, sikkiinaan cuupheen nama si waraanu yoo agarte hoo, cuupheedhaan abjuudhaan yookaan mootuu nama si waraanu yoo ka agartu taate akkamitti hiikama kun jennaan, ulamaa'iin Ibnu Siiriin kanallee akkamitti hiike? Nama abjuudhaan cuupheen ati nama haa waraantu, nama iyyuu waraani waraanamiiyyuu, cuupheen abjuudhaan nama ammootu yoo ka waraantu yoo ka agartu taate yookaan yoo ka waraanamtu taate, yadullu ala algadri jedhan, gana gantumma irratti qajeelchaa jedhan. أو الظلم الذي سوف ينال الشخص المطعون من أقرب الأشخاص له. Yoo cuupheen nama si waraanu yoo ka agartu taate, cuupheen ka waraanamte, sikkiinaan ka waraanamte yoo ka agartu taate, nama badaa wahiittu namuma sitti dhihaatu keessaa namni wahii akka hamtuu sitti yaadaatiin hin jiru, si miidhuuf akka tahu, akka si ganuuf tahu beekuu qabda jecha. Yookaan yoo jaarsi ka waraanamu ta'e, yookaan jaartiin isaa isa ganuufa, yookaan mootu jaarsi illee jaartii ganuu, waan akkanaa kanarratti qajeelchaa jedhan. Maaliif jennaaniin, namni man hamala alayna silaah falaysa minna dha Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Namni islaamaa waan nama ajjeesaa meeshaa ammoo nama waraanan walirratti hin baatu. Kanaaf sihii waraansi akkuma wal ajjeesuun wal waraanuun zaahiraan ifaan ifatti namni si waraanuun jibbamaa tahe, atillee nama waraanuun jibbamaa tahe, manaama keessatti illee waraansi hagas mara faarfaman qabu jedhan. Diruu jettiin ijoolleen Su'uudii si diraa itti xiqqishuma akkana wanni jennaaniin wal dirra malee sin dhiisuu jetti ballahumaa kaate. Kanaaf abjuudhaan sikkiinaan ammootu ka namni si waraanu yoo ka agartu taate, nama si miidhuuf sitti deemutu jira, ofirraa eeguu qabda jecha. Ofirraa ammootu eeguun barbaachisaadha. Ofirraa eeguun ammootu barbaachisaadha. Tayyib. San hagas eega jenne, waa'ee hantuuta. Hantuuta abjuu keessatti akkamitti hiita? Abjuudhaan hantuunni akkamitti hiikama? Hantuuta ka si nyaattu argi, ka mana keessa fiigdu argi, ka atuu ariitu argi. Hantuuta manaamaa yoo agarte maali abjuun hantuutaa? Manaamni hedduu jira, nama bofa arguutu jira, ka horii arguutu jira, manaama garagaraa arga. Namuu akkuma jiru kanaan manaama garagaraa arguu dandeetta. Garuu haga tokko wanni ati irraa beekuu qabdu, hantuunni jedhan, hantuunni abjuu yoo ka agartu taate, fa'araan tadullu alaa sadiiqi suu'i jedhan, hiriyyaa badaa ati qabaachuu. Manaamaan hantuuta yoo ka agartu taate hiriyyaa badaa qabaachuu irratti qajeelchaa. Hiriyyoonni kee warri ati waliin jiraattu nama gaarii miti jecha, nama gaarii miti, ummata badaadhaa jechuu irratti qajeelchaadha. Namni gariin amma hiriyyaan kiyya gaarii jechuu dandeetta. Hiriyyaan kee sun awwala wanni ati ilaaltu, hal huwa tayyib ma'a Allah, rabbii wajjin akkam jira, nama ibaadaa qabu, dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, hiriyyaan kee suni ka waliin nyaattee waliin dhuydu, shiishaa waliin dhuydu, haraama waliin dalaydu, maalii kanaa miti, kanaa miti, ana hin tuqu, waan barbaade sii godhaa, kun hiriyaa gaarii miti. Kun sadiiqa suu jedhama. Ka kanaa kun ka hamtuu waliin dalaydu, ka wayta ati kijibdu share sii godhu, ka wayta ati nama zollomtu share sii godhu, ka wayta ati shiishaa dhuudu si wajjiin dhugu, ka wayta sijaaraa dhuudu si wajjiin dhugu, ati nama arrabsitu si wajjiin arrabsu, kuni hiriyaa miti. Kun هذا هو صديق السوء, hiriyaa badaa jecha, hiriyaa hama ka ibidda jahannam si buusaatiin hin jiru. Maarree abjuudhaan hantuunni hiriyaa bada irratti qajeelchitii jedhan. San qofaa miti jedhan, shayaaxiina irratti illee qajeelchiti jedhan. وعلى ناس فساق وعلى السحرة, nama falfala dalagu fa'a irratti, nama faasiqa, nama waan rabbi tole jedheen hin dalayin, ajaja rabbii keessaa nama bahe, nama akka barbaadetti bulu, akka lubbuun isaa ajajjetti nama deemu, ka akkasii san irratti ammootuu qajeelchitii jedhan. Hantuunni shayxaana irratti illee qajeelchi jedhan, falfala irratti illee qajeelchitii jedhan manaamaan ammootuu hantuuta yoo ka argan taate. Maarree wayta hantuuta akkanatti manaamaan agarte, yoo qalbii tee keessa kaa'ati uf laaluu qabda. Hiriyoota kee as deebitee laalta. Hiriyoota kee abjuudhaan amma hantuuta yoo agarte, wajjaan baasee isinii hiikuuf deema. Abjuudhaan hantuuta yoo agarte, Tokkoffaa, hiriyoonni kiyya nama akkami jechaa laali. Yoo hiriyoonni kee nama ibaadaa qabu, nama gaarii yoo ka ta'u taate, ufitti as deebi'i, qaama kee kana laali. Aniin kun nama akkamii? Badaa wayi namni falfala natti godha yookaan uf si jibbisiisa, heeruma si jibbisiisa, wanni dalaydu kuni waan garagaraa, mata si bowwaafataa, qaama si dadhaba. Maa inni badaa wanni natti jiru kuni? Jibbiinsa wahiittu na jira, waanyoo namaattu na jira. Namatu hamtuu natti yaadaa jira, falfalaan namni natti deemaa jiraatte, kana yaaduu qabda jecha. Gaafa kana yaadde akkam gootaree? Taxmii nafsaka bisuurati albaqara. Suuraa Baqaraa qaraatee, Ayatul Kursiyyii qaraatee, waan kanarraa ammootu uf tiisita haga Rabbi si tiisen jecha. Maaliif jennaaniin, hantuunni tuni waan isinii galuu qaburraa, waan shari'aan Islaamaa badooma isiirra, hantuunni abjuudhaan osoo hin tahin zaahirumattu, akkanumattu, badhemattu, shari'aan Islaamaa akkuma beeytan harama keessatti waa ajjeesuun hin ta'u. Harama keessatti waa ajjeesuun mamnu'a. Harama Makkaa ta'e, ka Madiinaa ta'e, waa ajjeesuun hin ta'u. Garuu shari'aan waa shammoo kara waa jaha fil hilli wal haram jette. Badhettillee yoo agartan ajjeesa, harama keessatti illee yoo agartan ajjeesaa jette. Wa min dhaalika alfa'ara, sanirraa hantuuta. Hantuuta harama Rabbii keessatti illee yoo argan hin ajjeesan jecha. Harama Rabbii keessatti illee hantuuta yoo argan hin ajjeesan. Maaliif? Li'annaha min alfuwaysiqa, faasiqa, badduudha. Xaa'aa Rabbii keessaa tabaate, hamtuu dalaydi jecha. Hantuunni barakaa hin qabdu. Hantuunni barakaa hin qabdu. Hatta Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Ibidda mana keessatti halkan dhiiftanii hin rafinaa jedhan. Ibidda mana keessatti halkan, akka amma dubartiin biyya keenya jala badaa jala, badaa wayita amma daaraa jala, barbadaa faa jala kaa'anii akkasitti bulchan. Akka hin dhaamneef jedhanii akkas hin godhinaa, ibidda dhaamsaa jedhan Rasuulli keenya halkan wayita raftan. Maaliif jennaani, hantuuta fa'aatu wanni sharranyaadha, badduudha waan taateef, ibidda san fuuteetiniin mana keessaan fiidee ibidda manatti qabsiifti. Baddu baddu hantuunni waan akkaan ammootu badduuti. Akkuma zaahiraan shari'aan badhettuu ajjeesaa jedhe san, manaama keessatti illee khayrii guddoon qabdu jedhan. Asheekh Saalih Al-Uthaymiin rahimahullah maal jedhan waan hantuutaa kanarratti? Hantuunni badduu tahuu isii kanarratti waan ufii jarrabnerraa jedhan, waan ufii qorannee irra geennerraa jedhan, mana manuma keenna keessa warqii keennee jedhan, warqii dubartiin godhattu tana keennee, warqii tana fuutee awwaaltee jedhan. Warqii dubartiin godhattu tana fuutee awwaaltee jedhan. Waanyummaa isiirra, sharrii isiin qabdurra, hamtuu isiin qabdurra. Wa akhbaranaa sheekunaa jedhan, sheeyni keenna namni nu qaraasise wahii nutti himee jedhan. Gaaf tokko osoo namni wahii mana keessa taa'ee waa barreessu, osoo inni waa barreessu, hantuunni itti dhufte. Hantuunni dhufteetiin hin jennaaniin, achumaa ol utaalee namtichi hantuuta tana wahiin gadi qabe. Inaa'a wahii fuudhee, qadaada wahii, waan akka oytee wahii, bakkuma isiin jirtu saniin irra gadi kaahe. Irra gadi kaahee jennaanii ofirraa katabaa ofiitti deebi'e. Wayita xiqqishu turu tabirootti dhufe ammallee. Tun turtee deebi'uu dhabde taanaaniin tabiroo dhufte. والله هذا من كلام شيخ صالح العثيميني، جتش شيخ صالح العثيميني، عالم إسلاما بكما جتش إساس نتي مجر، شيخ كينة نتي همي جراني دبتن جتش كان أتشي. Hantuuta taan namtichi wahiin irratti qadaadee jennaaniin, tuni turtee jennaan tabiroo duubaan dhufte. Wayta dhufte akka hiriyyaan isii tuni qabamtee, akka isiin qabamtee waa irratti qadaadan agarte. Agartee jennaan irra deddeemtee tartee, xiqqishu turtee deebitee diinaara wahii fidde jedhan, diinaara mallaqa wahii fidde jedhan. Namticha bira keette. Irraa banuu dide ammallee, namtichi akka hidhe san irraa gadhiisuu dide. Ammallee deemtee diinaara biroo fidde. Ammallee deemtee ka biroo fidde jedhan. Ammallee deemtee ka biroo fidde jedhan. Haga dhumarratti kiisa wahii qabattee dhuftee namticha bira keette. Fidhee isii gadi nuu dhiisiiti, waan qabnu fidhee haga jetteen takka jecha, haga jettu takka, haga isiin qaruutee ilaalime haa gadi dhiisaniif gubboo fidaa jirti jecha, gubboo fidaa jirti haa gadi dhiisaniif. Eegas sheektichi nama caalimaa hin ajjeesee jedhan. Taqabe san illee ajjeesee, tuun baqattee tartee jedhan. Hagana takka hantuunni ammootu sharrii qabdi jecha. Sharrii isii irraa mi'atummaan laal. Hantuunni uffata babbareeda seentee cirti. Birrii yoo agarte, maali amma birrii nyaatteeti, hantuunni waa balleessiti. Waan namni itti fayyadamu kana hin balleessiti. Hin beekti. Midhaan isitu ciccira. Birrii yoo agarte waan isiin gootu hin agartan. Abu Abdul Aziziin ka 500 Itoophiyaa 5,000 kana yoo agarte fuutee ciccirti. Waa balleessiti jecha. Maali wanni kun? Fisqummaa kana qabdi. Xaa'aa Rabbi miidhaa namarraan geessuu kana qabdi jecha. Waan nama miidhaati. Kanaaf manaama keessatti illee hin faarfamtuu jedhan. Maarree, Ibnu Siiriin akkamitti hiike hantuuta? Hantuunni jedhe hantuuta manaamaan yoo ka agartu taate, wanni isiin irratti qajeelchu, namni hantuuta manaamaan arge sun yookaan nama badaa, walfujuuri wa kathrati al-a'maali as-sayyi'a allati yartakibuha al-haalimu fil waaqi' jedhe. Manaamaan hantuuta yoo ka agartu taate, atiin hantuuta agarte sun haga tokko nama badaa tahuu kee, nama macsiyaa dalagu, nama dogongorri yeroo hedduu irraa argamu tahu irratti qajeelchaa jedhan. Nama yeroo hedduu dogongorri irraa argamu tahu irratti qajeelchaa. Hiriyyummaa, hiriyyaan kee ammallee sadiiqni kee nama badaa tahu irratti qajeelchaa jedhan. Xayyib, ammas maal jedhe? Kamaa anna qatla alfa'ar, yoo hantuuta kana manaamaan ka ajjeeftu yoo ka agarte, hoo manaamaan hantuuta ka ajjeeftu agarte, manaamaan hantuuta yoo ka ajjeeftu yoo ka agartu taate, nusratun ala alcaduwwi wattakhallusi min humuumi alhayaati wa mashaakilihaa. Manaamaan hantuuta yoo ka ajjeeftu yoo ka agartu taate, nama si jibbu wahii, nama si waanyu, nama gad aantummaa kee barbaadurra aanuu kee agarsiisaa jedha. Hantuuta yoo ka ajjeeftu taate manaamaan, nama si waanyu wahii irra oolteetiniin jirta, isaa ol taateetiniin jirta. Ammallee cinqaa jiruu duniyaa, waan yeroo hedduu si dhiphisee hirriba si dhooggee jiruu sitti dhiphiserraa nagaha bahuu kee agarsiisaa jedhan, hantuuta yoo ka ajjeeftu yoo ka agartu taate. Sa'aati dhumate malee silaa asitti illee qissatu jira. Yoo ka agartu taate, walumaa galatti ati hantuuta ajjeefte taanaaniin, bofni illee sanu ka ajjeeftu yoo ka agartu taate, rakkinna keessaa bahuu kee, nama makriin sitti deemu, nama badiin sitti deemu hinjifatuu kee agarsiisaa jedhan.